ani waan natti hin tolle tokkon jira ifan isinitti himuu barbaada waan ta'eef har'a labsii mootummaan federaala labseeru agartanii jirtu. Ijoolleen tooftaa waraanaa hin beekne muuxannoo waraanaa hin qabne meeshaa waraanaa 3-4-10 argachuudhaan bosonatti gammoojjiitti fiigdu kun hin fayyuu hin danda'an dhugaa dubbachuudhaan. Waraana mootummaa meeshaa jabanaa hidhatee jiru wajjiniin akkamitti wal waraanuudha namni akkasii kun dogongoradha. Kun tooftaa qabsoos miti kun dhugaa isinitti himuudha. Tooftaa qabsoo sirrii miti kun yoo qabsoos ta'e. Namni meeshaa waraanaa fudhatee bosonatti galuudhaaf amala bosonaa baruu qaba. Akkatti dhuka'u baruu qaba. Eenyuun akka waraanuuf deemu inni waraanuuf deemu kuni nama humna qabu moo miti moo maal hidhatee baruu qaba. Akkasumatti namni utaalee 10 ta'ee 20 ta'ee bosona galee dhumuun irra hin jiraatu. Ani kun dogongora guddaa natti fakkaata. Ammallee yoo kana yoo tooftaa qabsoos ta'e tooftaa qabsoo sirrii miti kun dogongora. Hin beektu tokkoon keessan iddoo tokkotti waan ta'e. Hin ta'u kun kana irraa deebisuu danda'u nurra jiraata. Gorsuu danda'u nurra jiraata. Akkamitti jaarsa biyyaa itti erginee iddoo jiranitti dhaqanii gorfamanii qeetti akka deebi'an godhuu nurra jiraata. Fiigichi guyyaa tokkoof guyyaa lama eessaan nu ga'uu hin danda'u. Fiigichi torban tokkoof ji'a tokko eessaan nu ga'uu hin danda'u. Kan karaa fagoo nu deemsisuu danda'u waliin mari'annee karaa waliin saaqannudha. Karaa waliin daandii waliin cirannudha kan nu fayyaduu danda'u. Kan karaa fagoo nu deemsisuu danda'u. Malee tokko aarsuudhaaf gabaan guyyaa guyyaatti uumamu karaa fagoo nu deemsisuu hin danda'u. Kana baruun barbaachisaadha.